بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. أتمنى لك العيش السعيد مع زوجك الحبيب في ظل الرغيد وأمر مديد بالشكر والتحميد. ألف مبروك للعروسين الحلوين، ألف مبروك. نوقد الشموع وننثر بارك الله عليكما وجمع بينكما. ألف ألف مبروك على العروسين اللمان. مبروك، ألف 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 مبروك. Baga gammaddan Ustaas Ibsaa, baga gammaddan guyyaa cidha keessanii, guyyaa gammachuu keessanii, guyyaa gaa'ila keessanii baga gammaddan. Maasha Allah, tabaarakallah, alf mabruuk, alf mabruuk isiniin jennee jirra. Gammachuun keessan gammachuu keenna. Baga gammaddanii, baga guyyaa gammachuu keessan guyyaa lammataa geettanii jechuudha. Egaa hordoftoota kiyya, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu kabajamtoota daawwattoota hordoftoota YouTube channel kiyya jalatti argamtan, kan alaa kan biyya keessaa, xiqqaa guddaa, amantii kutaa ganda osoo hin jenne kan na hordoftan, jalqabarraa haga ammaa maatii kiyya taatanii kan haaraa dhuftanillee ani haa dhufu. Walumaa galatti hundi keessanuu galatooma, naaf jiraadha isiniin jedha. Egaa akkuma argitan gammachuun har'aa maali? Ustaaz Ibsaan fuudhanii jiranii, haga turanillee turan al-akiiran fuudhanii jiru. Maasha Allah, tabaarakallah, mabruuk. Hedduu tokkoon gammade. Maasha Allah, tabaarakallah, mabruuk, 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 mabruuk. Alf alf mabruuk jennee jirra. Ustaaz Ibsaan fuudhanii jiranii. Maasha Allah, tabaarakallah, baarakallah alaykumaa وجمع بينكما، بارك الله عليكما وجمع علي isiniin jenne. ألف ألف مبروك isiniin jenne. Gammachuun keessan jalqabarra hanga xumuraa wajjiniin turaa. Ilmaan illee wajjiniin horaa, horaa bulaa isiniin jenne. Deebana dachaa dachaa dachaa. Hedduu tokko namatti tola. Cidha Ustaaz Ibsaa hedduu tokko nama gammachiisa. Guyyaa gaa'ila isaanii guyyaa bareedaa, guyyaa gammachuu baga Rabbiin isaaniin ga'ee jennee jirra. ألف ألف مبروك، ألف مبروك jenne. بارك الله عليكما وجمع بينكما بالخير. مبروك ብለናል። بارك الله عليكما وجمع بينكما بالخير. Baga gammaddanii aruseenyi lamaan, guyyaa gammachuu, guyyaa gaa'ila keessanii baga geettanii. ألف الصلاة والسلام يا حبيب الله محمد، ألف الصلاة والسلام يا حبيب الله محمد. ما شاء الله، تبارك الله isinirraa jenne. Horaa bulaa, wajjiniin dullooma, wajjiniin tura, arrii wajjiniin filadha. Jaalalli keessan jalqabarraa hanga iska maqaabir haa ta'u isiniin jennee jira. Wajjiniin dulloomaa, wajjiniin arrii filadhaa, wajjiniin ilmaan hedduu horaa. Gammachuma gaa'ila keessaniiti kuni, gammachuma gaa'ila keessaniiti. Maasha Allah, gammachuun nama kamiitu gammachuu kooti. Maasha Allah, tabaarakallah, ألف مبروك isiniin jennee jirra. Aruseen lamaan guyyaa gammachuu gammachuu baga geettanii. Kan hin fuudhin illee fuudhaa gammada isiniin jennee. Ustaaz Ibsaanuu turanii turanii alaakiiran inuma fuudhanii. Maasha Allah, tabaarakallah, maasha Allah, maasha Allah, baarakallah, مبروك، ألف ألف مبروك isiniin jennee jirra. Wajjiniin tura, deebanaa, horaa bulaa, dagaaga, arrii wajjiniin filadhaa, bakka yaaddan muraada gahaa isiniin jennee jirra. Egaa hordoftoota kiyya, gammachuun sargii Ustaaz Ibsaa gammachuun kana fakkaataa. Gaa'illi isaanii gaa'ila bareedaa, gaa'ila gammachuu. Sargii jechuun, gaa'ila jechuun, gammachuun tokkoffaan gaafa dhalatanii, gammachuun lammaffaan gaafa fuudhanii yookaan misirroolleen gaafa heerumtuu. Kan dhiirallee kan gaafa fuudhu gammachuu dhaloota lammataatii jechuudha. Gammachuu lammataatii baga Rabbiin isin gammachiise. Gammachuu sadaffaa immoo ilma argatuudha. Rabbiin ammallee ittiin isin haa ga'u. Waa maraayyuu bakka yaaddan muraada isiniin haa ga'u. Baga guyyaa gaa'ila keessanii geettanii Ustaaz Ibsaa akkasuma misirroo keessanii wajju baga gammaddan nutis isiniif gammannee jirra. Guyyaan gammachuun Ustaaz Ibsaan fuudhan yoom jennee eeyna kunoo gaafa Rabbi jedhee guyyaan har'a kaa guyyaan gaafa Rabbi jedhee gaafa Rabbiin hunna hundaa gaafa Rabbiin katabetu ta'a jechuudha. Kanaafuu guyyaan Ustaaz Ibsaan fuudhan kunoo ga'ee jira. Har'a kaa kunoo guyyaan akkasii baga geessanii baga gammaddan nutis wallaahi isinii gammannee jirra maasha Allah tabaarakallah gammachuun nama kamiitu gammachuu kenna kan fuudhinillee rabbi ittiin isin haa ga'u ka humna dhabdanillee rabbi humna isinii haa ta'u ka bultii ijaarrattanillee rabbiin bultii keessan kan akka akka haarawaatitti bultii akka haarawaatitti mi'aawu rabbi isinii haa taasisu. Hundumti keessanuu ka fuudhuu sodaattanii jireenya haala jireenyaa sodaattanii teettanillee dubartii imaana qabdu dubartii sabaataaf sabrii qabdu dubartii safuuf adaba qabdu rabbi isinitti haa fuudhu isiniin jedha. Ta diinii rabbii baratte ta diinii rabbiin baratinillee gaafuma fuudhe abbaan manaa yoo barsiisu ta'e ta na'am abbaa manaa koo na barsiisi jettee na'am jettee barattu rabbiin takkasii san isinitti haa qabu jechuudha. Haajaa muraad isinii haa guutu. Rabbiin isin haa gammachiisu hunduma keessanuu shabaabban keenya kan ganaa fuudhuu yaadu. Ka fuutanillee rabbi jireenya keessan haa bareechu. Walumaanuu jireenya keenya rabbiin nu haa bareechu. Nama islaama ta'e obboleeyyan keenya kan dhiirallee kan shamaranillee rabbiin bultii gaarii isiniif haa katabu. Akka guyyaa Ustaaz Ibsaa kanatti hunduma keessanuu Rabbi isin haa gammachiisu. Ka fuudhutti irraa turtanillee Rabbi yeroo gabaabaa keessatti isinitti haa fuudhu. Yeroo gabaabaa keessatti Rabbi hajaa muraad isinii haa guutu. Bakka namni kamuu ga'e gammachuu namni kamuu arge Rabbi itti isin haa ga'u. Ka humna hin qabne Rabbiin humna isinii haa ta'u. Humna waa maraa, humna qabeennaa, humna waa hundaayyuu jechuudha. Rabbiin giddii hin qabu. Gaafuma tokko akkan nama gammachiisaa jechuudha. Baga gammaddanii. Kuni gammachuu gaa'ila Ustaaz Ibsaa. Ustaaz Ibsaa gaa'ila gammachuu guyyaa har'aa guyyaa cidha isaanii baga geettanii baga gammaddanii. Gammachuun Ustaaz Ibsaa kan guyyaa gaa'ila isaanii kana fakkaata hedduu gammannee jirra. Mabruuka alf alf mabruuka baga gammaddan guyyaan gammachuu keessanii guyyaa gaa'ila keessanii nutis isinii gammannee jirra. Baga geettanii haguma haguma feetanillee turtanii akira guyyaa cidha keessanii geettanii namoonni hedduun Ustaaz Ibsaa yoom fuudhan yoom fuudhan kan jedhu alhamdulillah gaafa rabbiin har'a jedhe kaa guyyaan har'a ta'ee jechuudha. Baga gammaddanii baga geessanii baga guyyaa gaa'ila keessanii itti geettanii Guyyaan guyyaa gammachuuti, guyyaan guyyaa gaa'ela Ustaaz Ibsaati jennee jirra. Kana fakkaata gammachuun guyyaa gaa'ela Ustaaz Ibsaa nu hedduu tokko nama gammachiisa. Guyyaan gaa'elaa hedduu tokko namatti tola. Egaa hordoftoota kiyya maal jennaree mabruuka mabruuk mabruuk mabruuka jedha warri Ustaaz Ibsaa jaalattan. Koomantii jalatti mabruuka baarakalla aleekumaa wajama'a beeynakumaa alf mabruuk misirroonni lamaan alf mabruuk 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 jedha. Nama namaaf gammade rabbitu isaaf gammada. Kanaaf namaaf gammaduu akkasuma maasha Allah tabaarakallah rabbii waliin umrii isaan haa dheeressu rabbii waliin isaan haa bulchu rabbiin nama waliin dagaagee bakka guddaa ga'ee haajaa muraanni isaa guutamee rabbiin haa taasisu jechuudha Ustaaz Ibsaa namoota miliyeenaratu jaalataa jechuudha akkasuma kanaaf gammachuma keessan gammachuma keessan du'aa illee isinii goone ani nama kamiifuu ni gammada gaa'ila nama kamiitifuu ni gammadaa jechuudha. Gammachuudha gammachuudha maaliif nama namaaf gammadee rabbitu isaa gammada nama waan gaarii namaaf yaade akkasuma maleeykaan wanuma gaarii isaaf katabdi jechuudha. Kan waan hamaa namaaf yaadullee akkasuma hamamatu isaaf galmeeffamaa jechuudha. Rabbi warra hamaa nama yaade hamaan hammeenyi isaaf galmeeffame rabbiin nun godhini warra kheyrii namaaf yaade kheyriin isaaf galmeeffamte rabbi nu haa taasisu warra namaaf gammadu yoomu Nama kamiifuu kan gammadu jechuudha. Maashaallah tabaarakallaa jennee irraa alfi mabruuka jennee jirra irra deebisaa dachaa dachaan gammachuu gaa'ila ustaaz Ibsaa kana fakkaata hordoftoota kiyya hedduu tokko namatti tola. Rabbiin hajaa muraada isaanii haa guutu guyyaa gammachuu isaaniiti. Gammachuu gaa'ila ustaaz Ibsaa hedduu tokko namatti tola hedduu tokko nama gammachiisa. Maashaallah alfi mabruuka jennee jirra. Hedduu tokko gammannee jirra. Warra itti ganaa ga'uuf deemtanillee Rabbiin galma kanaan ga'ee isin haa gammachiisu isinin jedhee jira hordoftoota kiyya. Warra singilii taatan warra dibilii taatanillee Rabbiin jireenya keessan haa bareechuu akkuma haarawaa haarawaa Rabbi isin haa gammachiisu isiniin jenne singilillee Rabbiin hajaa muraada guute fi yeroo gabaabaa keessatti shabaaba ganaa fuudhuu deemu Rabbiin haa gammachiisu Rabbiin guyyaa gaa'ela isaanii ittiin haa ga'u. Risqiin Rabbi bira jirti. Warri fuudha sodaattanillee fuudhaa gammadaa isiniin jenna. Risqiin Rabbi harka jirti. Rabbi guutaa, Rabbi aafiyaa namaa kenna, Rabbitu risqii namaaf bal'isa. Taa'anillee taa'anillee taa'aniif akkanatti taa'aniif hin duroomanii, niitii fuudhaniif hin hiyyoomanii, fuudhuu dhabaniif hin duroomanii, akkasuma fuudhaniif hin hiyyoomanii. Kanaaf risqiin Rabbi harka jira. Fuudhanii ilmaan ofii gizeen arguun barbaachisaadha. Waan Rabbiin ganama lamaa lallabe hin dhabanii, dhiisanii taa'aniif hin duroomanii. Kanaaf kanaaf fuudhaa isiniin jechuu barbaade jireenyi qaala'e jettaniin taa'inaa homa qabdaniin fuudhaa ilmaan horaa ilmaan keessan argaa dhungadha gammada isiniin jedha. Kanaaf yeroo keessanii ofirraa hin fixina warri hin fuudhin shabaabban fuudhaa isiniin jedha. Jireenyi qaala'e maalitti fuuna jettanii hin taa'inaa. Inni jireenyi maqaalaa wanni inni achi jijjiirame takka hin jiru yoo idmeen keessan dhumate malee warri waan akkanaa jettan jechuu jireenyi qaala'ee an akkami fuudhaa warri jettan fuudhaa guutan rabbumaa fuudhaa ilmaan keessan arga dhungadhaa jireennallee rabbiin nu haa laaffisu alhamdulillah jenneetumaani akkasumatti alhamdulillah jennee jiraanna rabbiin nu haa laaffisu rabbiin nu haa dabarsu jireenna akkuma biyyoota gugurdatte dabarse kee biyya keennallee rabbiin nu haa dabarsu galmee gammachuu rabbiin nu haa taasisu egaa akkasuma hordoftoota kiyya maraafuu du'aayii godhe gaa'ila ustaaz ibsaatiin sababee jechuudha. Hedduu tokko gammadee rabbiin nu maraa jireenya keenya haa bareechuu rabbiin nu maraa nu haa gammachiisu. Egaa hordoftoota kiyya viidiyoon kiyya kan guyyaa har'aa waa'ee gammachuu gaa'ila ustaaz ibsaa kana fakkaata. Rabbi isinillee ittiin isin haa ga'u rabbi haajaa muraad isinii haa guutu riskii isinii haa bal'isu wallaa garaa qaama qalbiin du'aa isinii godhe rabbiin hajaa muraad isinii haa guutu rabbiin isinitti haa bal'isu rabbiin horroota humna dhabdanillee humna kana ittiin isin haa ga'u isin haa gammachiisu egaa viidiyoon kiyya kana fakkaata haga viidiyoo biraatti nutti baay'ee.